Dubartiin nama boochiftu, ta hogga namni du'e iyyitu, yoo odon towbatin fuula Rabbii deemte, guyyaa qiyaamaa qamisa qaxraana uffattee kaati jedhan. Qaxraana kana ka ibiddi arguma barbaadu saniin kaati jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Himaa dubartittis himaa, fira qabdanii firattis himaa. Wayta namni du'e imimmaan ijaatii fi rifaatuu qalbii malee wanni tokkon hayyamamu. Aadaa nama biroodhaan warra birootti bar maqaanuu laqsoo bar booyichaa bar, nuti bar booyichaa mi taaziya deemna, booyicha maqaanuu booyichaa beek, booyuuf dhuftaa beek. Miskiina. Gaabii tolfatee namni inumaa guyyaa booyatiif akka waan tolfatee gaabii ofirra darbee, miskiina wallahi. Gaabii dur hin uffanne namni du'e uffata har'a guyyaa. Nama keessallee teessanii sharaa keessa milikkata ofi gootanii, miskiina wallahi. Milikkata ofi gootee gaabii dur gaabii uffatti naggaadeen magaalatti. Maal jettan? Naggaadee magaalaa tana keessa gaabii uffatee deemtu takkaa garteen siin jee. Hin agarre. Maaliif guyyaa du'aa uffata duuba? Hunoo ana argaa kan namni irraa du'e sun ana jechuudha. Maal jechuu? Mallattoo moo maal isiin? Yaa akii, huccuu dur uffattu uffadhu. Gaabiin uffatin, shaalis hin uffatin shaalis. Maaliif shaal uffatta? Yoo dur shaal uffataa jiraatte, guyyaa namni du'ees uffadhu waan dur uffatu. Har'a haarawatti maaliif gaabii qopheeffatte? Maa milikkata ofi goote nama keessa sharaa ta'e teessee hunoo ka balaan itti buute sun anaa jechuu feete moo maal feete? Nama du'e irratti hin iyyinaa. Dhorkaa nama keessan irratti iyyu, yoo ruuhiin isin keessa jiraate nama keessanitti iyyu dhorkaatu. Waan irran iyyan saniif meeytan qabritti azabama jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma isinii galee? Imimmaan rahmataa ka manguddoon jettu dhageessanii isin manguddoon ni jirti as keessa. Imimmaan rahmataa malee hin buusinaa ka jedhan hin dhageenye isin. Imimmaan rahmataa jechuun sun uumaa Rabbii tana jechuudha. Abbaan ilmoo of rifatu qaba. Boo'uu qaballee imimmaan ni dhufatu. Tokkicha kiyyan dhabe, maarroon dhabe, hin jiru akkana kolkoloo, hin jiru akkana. Na kaaddamta jeetin si eege, ati immoo na dura kutte, mucaa kiyya, ilma koo, miskiina. Kanaame baba kee, kuni islaamummaadhaame, kuni diinii miti. Kabiirran sodaatanii isin keessa taa'anii usanii isin wajji taa'an malee diinii mi kuni beeku. Diinii miti. Aadaa islaamallee miti, diinii miti, itti gaafatama. Namni du'e itti azabama, ka'iyye itti gaafatama. Ulamaa'iin akki jedhan, sheeyni keenya gaafa bakka kana nu qaraayisu, amma du'ee jira, Rabbi rahmata isaa haa godhu. Waraqaa kitaabarraa fuudhaniit fuula keenya dura kataban. Namni fira kiyya taatan, guyyaan an du'e namni tokko yoo narratti booye izniin godhu jedhanii barreessan. Wallaahi gaafa nan qara'u Riyaadu Saalihiin. Arraabi amanni sun arra meeqaa Allahu isaan amma akiraman. Sheekni jaarsi warri keenya ni iyyaa beeku. Amma wasiyyaa katabatuu qaba. Yoo narratti iyyitan ani keessan jiru, fuula Rabbitti wal gaafanna jee katabuu qaba. Yoo kanan goone guyyaa du'e itti gaafatama. Qabritti azabama. Maa azabama? Ni beeka aadaa warra isaaniiti, maaf irraan dhoorkin. إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي. أرمي درو أكس. إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله، yaa obboleettiiti, guyyaan an du'e waanin an qabu hundaan na faarsi, waanin an hin qabne illee na faarsi. Ni dhaammatee bar jaahiliyyaa beek. وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي, huccuu cirii facaas akkasin na يا ابنة معبدي jeeni jaahiliyyaa beek. إذا أنا مت فانعيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبدي jeeni aadaa jaahiliyyaa odoo islaamummaan hin dhufin dura bakka hedduu jirtii beeki. Beekaatiin qaqqabee dubbadhe ani beek, waan hin beekuufi beek. Tokko jalaa bahuun ta'u, walaa kabiira walaa jaarsa, yoo dhoorkine waan kana jalaa bahuu hin danda'u, qabritti azabaman. Irra xiyyeeffadhu kanan zigaalin abbaa feeteewu, ani firri kiyya akka qabritti azabamuu fedhu. Namni iyyan sanaa fidee dhufu mana kiyya dhufin, yoo awwaalchaa dhufe malee. Katabe kana tokko tokkoon keessa murata akkasii tokko, imimmaan ijaa Rabbi sirran laafu, rifaatuu qalbii sirran laafu. Amma sii galee. An Asmaa binti Yaziida qaalat lammaa tuwaffiya ibnu Rasuulullah lammaa tuwaffiya ibnu mucaan nabii keenyaa kun wayta du'e Ibraahiim kun nabiin ni booyan. Namtichi warri namni isa bira jiru Abu Bakr moo imma Umar ta'uus hin beeyne anta ahaqqu man azzama Allahu haqqahu yaa ergamaa Rabbii ati nama Rabbiin darajaa isaanii ol fuudhe isini nama Rabbiin darajaa isin guddise isinillee ni boochanii akka ummata birootti jeen. Qaala tadma'u al-'ayni 'aynu ijji ni boochi wa yahzanu al-qalbu qalbiin ammoo ni rifatti walaa naquulu maa yuskhitu rabba waan rabbi dallansiisu afaaniin hin dubbannu jedhaniin. Ijji booyuun ni boochi qalbilleen ni rifatti. Lowlaa annahu wa'dun saadiqun odoo baay'ilama dhugaa ta'uu baattee duuti tun. Wa maw'uudun jaami'un baay'ilama itti namni wali qabamu ganaa wal agarru ta'uu baate. وأن الآخرة وأن الآخرة تابع للأول دنيا في آخرة أول دوخا جراتو باتي دنيا بود آخرة جرا بايلما ولد dhufiinsaa jira odoo sun jiraatuu baate lawajadnaa alayka yaa Ibraahim hanganaa olillee dubbiin kee silaa yaa Ibraahim nu gaddisiisaa jedhani siif gaddina jedhanii hanganaa olillee laakiin baay'ilamaa jira walit dhufna saniin uf sabbarsiifna jedhanii nabi alayhi salaatu maaltu hafe asii gaditti yoo rifaatuu ja'an rifaatuun asii gaditti hafte hin jirtu yoo rahmata ja'an rahmanni asii gaditti hafe hin jiru wa innaa bifiraaqika lamahzuunuun si wajjin adda ba'uudhaaf gaddaan nu dhagaya Ibraahim jedha. Hadiisa Abi Hureyraa keessatti anna imra'atan atat intalti takka nabi dhufte daa'ima qabatte. Faqaalat ud'u Allaha lahu mucaa kiyya kana naa eebbisaa yaa ergamaa Rabbi. Ilmoo sadiin awwaale ilmoo sadii awwaaletiin tokkicha kana harkaa qaba isa kana du'aayii naa godhaa jette shakkite kanumaa haadha ilmooti. Akkuma ilmaan kuun kutanitti kunillee wayi kutaa jechuu shakkiin itti jirti. Faqaala jedhaniin Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtadarti bihidaarin shadiidin minan naar. Ittisa jabaa ibiddarraa godhatte jedhaniin ati. Akka ibiddi qiyaamaa sin tuyne makalakayaa waan jedhan. Ittisa jabaa cimaa taasifatte jedhaniin. Gatii ijoolleen sun qabdu himaniif. Ijoollee sababaa ijoollee saniitiin Rabbiin ibiddarraa najaa si baasa shafaa'aa ijoollee saniitiin jechuu ta'e. Ilmoon namarraa deebite jedhanii haadharraa deebitu ta irraa baatu sunilleen eega lubbuu qabaattee akka bilaash hin taane dabarsine karaan immoo karaa dhiyootan. Sunilleen bilaashii mi beeku. Wabayyana Siqala miizaani man maata lahu waladun namni ilmoon daa'imni duraa shafaa ta'ee Rabbi irratti hisaabbate. Bakka kana naa eegi qajeellotti. Rabbi irratti hisaabbate. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jee Rabbii fudhate jee yaa Rabbi sawaaba il naa katabi jee. Fayaquulu akkana jee nabiin bakhin bakhin li khamsin ililililili akka jechuu ishoo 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 waa shan maa athqalahunna fil miizaan maali wanni akkasitti miizaana namaa miizaana namarratti ulfaatu qiyaamaa miizaana gatteessisu waa shan jedhan ililililil jedhanii bar hogga barsiisan ilil jedhanii bar ililchanii barsiisan bar ee miskiina wallaahi ee barsiisaa akkasii takkaa duniyaa wallaahi maa ra'aytu mu'alliman mithlahu takkaa barsiisaa akkasaa rabbi nan garsiifne jedhe sahaabiin tokko ni ililchanii bar ililchanii qaalommina waan kanaa nuu himan waa shan Waan akkasitti miizaana gabricha irratti ulfaatu takkaan agarre jedhan qiyaamaa. Ka duraa laa ilaaha illallah jechuudha. Dachii fi samiin odoo miizaana tokkorra kaayamte harka shanacha tokko ka miizaanarra laa ilaaha illallaan shanacha tokkorra kaayamte lawazanat bihinna laa ilaaha illallahtu mazzana jedhan. Dachiin torban, samiin torban, wanni isii keessa jiru wali qabamee miizaana tokkorra kaayama. Laa ilaaha illallaan asirra kaayama. Laa ilaaha illallaan mazzana jedhan. Dubbii jabduu afaanii qabdaa beeki. Waan jabaa afaan si jira. Waan jabaa qalbirra si jira. Laa ilaaha illallah.